kacamu. Halo tadurang kagain amma duguguf ya u dapsa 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 kacamu. Kafune kabajamtoota hordoftoota qopii keenya kan daawachaa jirtan ETV afaan oromo sagantaa oromiyaa talent show ti sagantaan oromiyaa talent show erga jalqabe tuttureera jechuudha sagantaa dorgommii adda addaa irratti kan hirmaataa ture amma immoo dorgommiidhaan alatti namoota ogummaa adda addaatiin beekaman ogummaa garaagaraa hojjechuudhaan uummata isaanii biratti gumaacha qaban keessummaa naannoo biraa qabu as waltajjii kan irratti kesumota afira den kabaje chuda kesuman kena as nacinati kan argamu ogesa filmi fi malaje ogesa filmi think ay gamado jamal tu nacina jira akasuma cina kot kan argamu mo muata shan e ti nis thatu da filmis akabare sa jiruti muata tane kan jiru tufa wada jo gafati barisa kitable afan oromo akasuma mo wahed serba kanaf kesumota kenya wajin gafif debi gagababa goneti wan rabaratan jira jannet abdanna hangaduma saganta kenya tin walin turana fira kenya taw garuma gammadotin sindebisa kenna kabeche baga nagan asitti dukta singenna da sinis baga nagan naiden kanaf me erga garabiyat te kanadura yero biya la jirtu hoji wana daddat kanato jetta turte klipi wana fan romo tokko tokko kanu jette kabda filmi wan bareste kan hojettes ummata bira kabdu kan dawachi stelle ni kabda amma mo garabiyat dufte wan gudda tokko jel kabde jirta nisimo dabata institute arti oromo jette kan adama ke satun de sitejira isas dawan ni ra masra de net kan dawan ni me akamin garanat lu fudan desse ni guys nis hetu galatoma oromia ga talent show kinam oromia talent show kana kopesu ke sani wana kana kana barbaachisaani akuma hawaasa biroo kanaaf dhamaati fi yeroo keessan guddanii bu'aa bayyee dorgitanii sagantaa akkanaa qopheessuu keessaniif hedduu hedduu gammadee kanumaan jabaadhaa jechuu barbaada. Egaa akkuma jette fiilmii fi sirboota adda addaa afaan oromoo irrattis afaan biraa irrattis hojjedheera bakka itti jiraataa ture jechuudha Norwee. Ammatti ammoo kan hojjetaa jiru. Institute arti oromia adamat undese amero makanat eba ebisisu turban arayo kinamo sa didemi jat didemishen didemishen eji makanake sa didemishen didemija turban to kota faichura sanaratti hojechu jira ebelle kana fulo duratti biye kanake sa tiwane doje denjiru fulo durattamo waahid tojechuudaf karora qabaajechu barbaada me yero Norway turte achitti malman jeta turte achitti soji wanke keke sakanim beku jira filmin ke man jeta turte Norway ro turte senet filmi namoni dun filmi amanaf michuaka Mr. Master Killer bekani
Norway tu cerita minni ni. Filmi sadi Norway tu cerita. Mijuaga, amana Mr. Master kira liru beratunya kasih rumah tansan. Jeca abai zahirah. Fudatami kanu cerita liru gababa kisah short film. Liru gababa kisah tu jadi almost 26-27 minit ni. Ergasani boda mu Amerika deh me hujiraf. Aci deh me filmi agar si suraf je cula. Ergasani boda filmi tu produce kore itu deh. Ini ni capsa aja lah. Serba je cun track sound dia calun serba sana rati serba mesti normali serba film masani fajar tapi lah. Capsa, aja. Rekina wanjo gaberma. Capsa, aja bu. Kan wanjesa, kiracau. Capsa, aja bu. Dugugu ya u japsa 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 kaca u Kesatir dawa temanir, istiadat wan ada dah kesatir dawa cuci semua. Itu lah temanir, Australia, Kanada, jadi kiri filmnya mana bahaya lah temanir, magala, almost magala garu jatuh mana temanir dia ada Australia, Kanada, garu Amerika kesat, istiadat garu di demi lama sahaja perkesat tak mula filmnya sinema ni, garu ono teori bete Afrika kesat tis. Agak matok umur dah tera, kira Eropia luftes, kasmo, magalu tu biyo tu dulu umur dah tera. Isan sana kira biyat fikde romaya kesatii, kutawan ada dah kesatii, dawai cik sudah kau menamau tu cara biyala jiran kanda ucaturan ni, as romaya kesatii ada merajal kabde tentunya magalu tu ada dah rot filmu bansan, namun ni biya kesat jiran, tari youtuber roti ojirat elal. Hujuan amma matit wajade, yeroto ku film itu kasih temu lati ture, garu sa sanat film itu, amanan wae siasa wan kabu, akagari til lalam ni je cundan dau, inuma yul lalam ni cundan da, garu amas YouTube ira wan gat ifam jiru, namni carar gaten, carar gaten YouTube ira kalalu mali amma filmi wakka afur wakka shanat awo jatami dua tiri bisa sinema ratio argisi satai arti abdi arti laf kawo yoke namo anto toko dua banna di bisu danda hoja bra hojat di hawa sabra gisu wale iro lin di khande mu tau kawa jadi ewana manuf filmi chasana sinema atan agar sisu imbarbaane ru khara dandain khara dandau bifati mije sechu. Okay, me bodde tiri bina kan, mereka biar ufte ujian mereka bodde. Garuma kesemua tak kiat ti tiri bina. Walta jitu korang cerewan tu. Tuh. Wah, macam ni nak berjaya, fin finir akan ada ufte.
kanaf guddaa sagalateeffachuun barbaada. Ulfaadha sinis. Mee tariiti namoonni mo'ataan eenyudha siin jechuun isaanii waan hin oolle. Hojiiwwan akkamii akkamiiti kan uummata biratti ati ittiin beekamtu? Ani mo'ataa shandheen jedhamaa asuma giddugaleessa Oromiyaarraa inni kanani madde tuulama kana keessaa jechuudha. Hojiin kan koomoo gosa aartii keessaa aktar yookiin immoo isa taatee jedhamu kana. Gaafa gara aartii kanatti makamnu durgaa walumatti maknee deemna. Barbaannuun sirbinaa, barbaannuun shubbisnaa, barbaannummoo taatee dhuma taanaa. Amma irratti si arga wayiin jira. Sirba. Garuu kilippii isaati hojjenne kana dura naannoo 98 yaadadha. Yeroo Taajuddiin Ahmed Maxleetooti. Mo'ataa shandhee jedhachirratti yoo ilaalu garuu ati immoo diraamaadhaan si arga immoo deebi. Sirriidha. Akkam yaaltee deebite moo? Jalqaba gaafa jalqabu nu aartiidhuma kana leenjineetti yaadaaf turizimiidhaan baane. Sana booda akka garee tokkotti gurmoofneeti baandii Oomarsan jedhamu tokko dhaabbanne. Oomarsan sana keessatti ka na weellisaas taatees nan ta'ee taphadhaa ture. Achi keessaa gaafa weellisu sirba aadaa Gujii tokko Bada Lookootiyyaa jedha. Isuma sana gaafa maxxansan isaan immoo ani quba hin qabu Maxleetoo jedhanii baasanii. Maalidha jennaan aadaadhuma Gujiitiin hin jedhan lakkii jechaan ture garuu warri naannoo Gujii jirtan of kalchaan isiniin jedha. Sirbichi mata dureen isaa isaan turredha. Bada Lookootiyyaadha ani kanan beeku akka naa kennameetti. Taajuu miti kan sirbee sanuma. Takkiitti dhuma sanatu kaaseetta isaa kana sana keessatti albama sanatti makame. Sagaleen suni keeti. Sagaleen suni kan kooti. Inni jala hamma waan jedhu malee. Taajuun hamma sana. Bada Lookootiyyaa jetti. Shifarraan Sarmuu jedhama walaloosaa namicha qorataa seenaa tokkotu naannoo Gujii sana deemee aadaa Gujii kana gaafa qoratu qorannoo isaa sana keessatti matiyyoo maal kan jedhamu kan ijoollee kan dargaggootaa kan jaarsolee jedhamee akkasitti sirbamaa sirbi kun jedhee achi keessatti kan kaa'ee isarraa. Inni natti kenne kitaaba isaa sana isa qaba ture. Amma ta'e keessaa fuudheen isa keessaa akkanaa ta'utti sirbe. Achi immoo intala Hawwii jedhamtu baandiidhuma Oomarsan kana keessa jirti. Ishiidhatu walaloo guutuu isa jalqabaa sana biyya jiituu qabna dachee magariisaa saba gadaan bulu aadaan keenya boonsaa. Isheedhaaf kennite? Isheetu naa kenne isa kana. Hojjatteetta? Sagaleedhaan tariiti. Amma akka durii sana taa'ari. Gaafatteetta garuu. Bada Lookootiyyaa ehamma Bada Lookootiyyaa ehamma duulaa karrayyoo ehamma butanni aari'e gara kurra baate durra si aari'e durra kiyya buute matoo helleeliyyoo matulee aariina kagaaramoo jo'o. Jabbiile koma jabbi ehamma jedhamutti sirbamaa ture. Sirbichi ani yeroo san caqasee fi amma yoo ilaalu amma gara kalarii aadaa qaba amma kan jettu kun. Kanaaf yoo illee sanillee hin deemte hin dandeesse jechuudha. Warri weellisu kun hin hankoomatin malee. Na bifa sana walitti makaadhuma deemaa turre isin jechuudhaa fi amma garuu irra caalaatti egaa 80% ol jechuun hin danda'a kan inni itti hirmaadhee jiru taatee dhumaan itti deemaa jira. Mo'ataa shandhee walumaa galatti amma ammaatti kan itti deemaa jiru kana amma waldaa fiilmii fi tiyaatira Oromoo jedhamu tokko hundeeffannee waldaa sana keessa jirra.
Wanda sana kesati. Teater sana politik apa politik? Ya, ya kasi. Karena full dance jiracung wanggar dah me film wan drama wan reter mati. Kanin ya, tu dia ni makan filmi. Sinan berester mati. Isa dia kan ada filmi tiki jadamu. Kani sinan berresite. Isa ratan tati anggapate ojade. Drama dedero kan televisionitis o jechan ture ke sasakala kan jedamu baye kan umata birage inumayu kitaba barnota kuta meka kata embe kumale akka fakenya tisin ka jedama hoji gare bareda ture isan fada teatrota dadda hojecha ture isa amma yerodio kanatimu waltajir rambune toko national teatritis kan ojetamu inis godoti ke jedama gawanti toko yo sitirara ke sirambu tu kuni teatre ci godoti kita godoti kita filmi ni moti kita fulduroti mo mala kadu fumbeku tikif tikif tu wali kabate de majira tau danda isa sana oje chajira yero mati kuni kana fujile head to drama fi filmi ate darati tamma dan retter mate oje charta mas kanu mara jirta ji tari clipi Kelipi kau namni kuma hujat tu sinja dah ni isake senjuru jadi tanu filala yo itu ni jadi situ ni senu kote betul kau kesat sama cikesat ti sama tu baka akak wan namu tu walulan tadi wan namu tu walulan sana fakade serban si isatu serban tu garu aktu goni rafi cikesat Saganta Oromia talent show ti Saganta Kenya akumati fufet jira kan nacina tergaman kesumota koti jechuda amas garu mesanetti sin dabarsan walin turana fira ken jecha oso gamasi tinchein kan kesa sin dubacha jiru akasumo Saganta Kenya durgomis hero jal kabatif kesatti adem sifamature hotela adamaras gudaisan galate fanna Gujarra saganta kana fakkaturatti fiergamu koti figuma chagama arti narae gamu bo koti gudan tigamada kasma sadabata multimedia abdilu chatting kopai oromia talent show kana kopai susatif nama kami fu fakkenya sta abdi gudas nutore nabdad me oji atata tin sibe kumene kati rasi gel kapusiga len rakisudanta serbas albama tokko kan kapu nama fakkatan jera nufakkatani tuma nunyatan jollin oromo garan jabatan gajid albin ko barakuma lama kam sagaltami sagal nanno kuma lama rakam beeda ayenni sasimo dabata radio of tv oromiyati fi drama radio nanno gato kolma barisan to okay amas kitamni kelle matan selama fan matafan matta selama fat ya dan jira le sponsor wan nami jobne fi egajir matan ne dabbani kesan erga adama kesatti unde fame tajajilota dadda kakenu dagenjira mal kenitume tajajilinu kenninu hawase kenya oguma akesan horatan editing photo shooting and editing video akasmo sammo makeup voice one head to one art yenam barum sagara ditemi saddeta tamma garu sodomi lama didemi saddeta amma kenu daf ready da sana kenina rjalan production iratinyo chenna kulkulinna quality video hawase kenya malu jeni adunya saderka amma tiyan kenna nejira kanafsa irat tatafana lama famo artisto ta kenya akami wanjo gaberma ujjabsa ajabu wanjo irachu ujjabsa ajabu alo tadura angaga
Sistem kabinet umat ayo tay umman yo kabinet ini uti kabinet ini sani fintani yo nu fintani gati malka nu tasit tidak mana namun tu kocit tidak terusnya nu kufur nanti business aji juru kau ad dunia ni rokan arti business aku dah gora tayir nu tis amu kerap business ati kerap tujat nu orang yang arti sistem gati fagenya nu caca coba buat ini beramu aku masih jadi oguma jolle oguma kapan olfide Nama undumayu fitik abate ogum oges adada akan utam mana teni nama berah sabab berah rahawar samni berah akan urahau wujudaf kerana udan demi undan abdi orang cawal jabesa orang yang artis itu budisu awas agenis budisu apa? Ya oji dalah. Promosiwan multimedia na data media lain gara-gara kan akhirnya lumfaran jenis media roti production ini sakop esnya galcilu, namun itu kotok. Ogumma kanatin ala, wana kasih kan hujatan jerah curan do kesatu, namni oji editingi kamera orang hujuan data, amma kakak sentrastik ab nurayo kan abanir rakanit kan hujatan malay namni bayen. Jelaga ojo jadi tu profesional ni bantah tak? Ogumma sana kawatih, rancala kan ojo tu. Karena phone nak kasi o gama kesanin, berno nak kasi kena mebay gudar jenne anna, wanggar. Sarerka artin romor rejuru sahau, filmin, draman, teater rafan romor rejuru. Yeru amma kan anas World Cup sistem ya kami tikas tamal rajaram artin romo yeru amma kan. Artin romo ke satu akwa ligalati ala garir rajar. Sader kabar edar rajar. Oge sabaye of ke sakaba. Amma fa kenya fa ka institute ni sani kana bodamo oge yihetu nu omishu danda man ni kenya bandada. Ada yang kenyang tu kami ni, amara mesin pun, dunia kanaf. Kanafi isa durirra ama foyes kabat sadar kabut daras cer. Bergomas tau dan dae cur. Kanafi film iwan fakenya fi ogumanu ti kesa amajeru kesa ti film iwan hedun omisha majeru teatro teatron hedun ba dufajeru mal tu nubar bacisa. Wankan, omisha kana, kama hawasaf nudesu, kama duba jete dapate, degar segudan ugut udan dok, media lain tumsa kana ugut udan dah, fakanya faham promotion ini kangke kuni, lumfadan dapate ojek charger, motuman yo isa utuwe, yo isa degare. Aku gudah tuntasif ni, kau baca di regude takun dan desu. Halasi mijesu kau boleh cura. Kan kabinnya kabu mo kabinnya saat ini kena dapat cuka. Kanimo akasa ogumma akasa mo dapat, oge sotanu omishu dando. Dapat mo oge sa gehes, tayenu omishu dando mo akasi tualgura walau tuve yo dapat cuka de fundur risara kesata. Garu hali amma irajuru gara garida, hala jajabat ada. Fundur risa Iva amar abban nega fadalu kanafi ega kan warra amma jirurra kan durra ega mu oge sakenya ogumma kenya rati cecine wanta nurra ega mu omisha nurra ega mu fidu komi duran jiru sana rakinota kanan duran umudatan
rakkina sistematika na dura kantor isa sana chapsinera amma mo isa ittehafe nu nu hankata kanjetu sanaratimo jabina nitidene falmine yotikate generation idufuf wanto kola famus ne demu kamna kana dura kanture sistemni danka ture hidada wanto kola ademsisa wanta si heya mame fakata godi sinjedu garu yo atitidemtu akiti si sakalan tu baye tamale bana godani dandi sa si sakani itidemi itifiki kanjedani si jajjabes jiru fakenya fakadurati tu fankase inni fakenya tokoto danda karabratin wa heddu kasu dandenya isa darbe ratti amma garu isenumti hojjadda male si cinada banna yadani wada galu dan hamile kenya nu kakasani wanta nukesa tripe cise kana aka nukesa dadamake ko nu gocha jirani yo fedi kabatani masara mutu makana yusli fenke ne de prime minister kenya yero dum walgay to korra takas jede isenumti jabadda kota masara kana rakute ni sini kenna jede jedam arti romo wi arti duma akwali galab yetti kana techura kanafu yo cimne demne hama hagasu yu no kenamu danda jechu hagas nu cina dabachu dando jechu kanafu industri arti kanani biya kenyes gudin gudifne ummata kenyes wanto ko gumachine fi dalatu do fufimo wan jabal buura jabal da fakenye fi darbu dandenya namni la fakana rata kadu majirata garu hojete darbu dirkamo wantete jechu kakiyatti durani artistini si artini sa juccama ture gara do kesa ture yal siyasa biye jiru umnano jetta hojjete tindor si famta wante fi amma wanti guddanu rakai halli artistino jinno jetto akamata beragau artistina ka dande so chou biye kesa akafetti kanala jiru akagara ke nyaduf angafto ni ke nyaga kan biya bakata ka debu halli adadda mi jajira kana bodo woni retto jitamu gabu artistin kam yudi nagde dana ka cime la fadabatu artin kenyamu di musiasa qofa kantani di jengi deratti hala adaratti asafura tonta ba irata ka artistino jetu waltum suda akasuma simu artin kenya saati amma kana guddate rajenne afan gunne dubachu fanti ba inna marakisa nuti yero duran hauso jitu jiru ana hauso jitu barbachan arsiro berra gara hauso jitu barbachu dufe bandin dum fa yero amma kana biye kana kesa injiru baye bandi motumma yachu qofa kana ratti motumma no jete bandi wan dum fa magala magararatti anaratti gudanaratti jiro baaye so no hunde fame gaya adaftur dimin gaya sabe densa garu so ratti de garani so gargarani eyen ijarame tawu qabad bandin dufa ganda fanaratti bandin motumma dimma siyasa fi dimma wanti ratto jita wante fi ro baaye kanaratti hojjechu dandawu qabna fakkenya fi kopin talent show romia kun sadarka multimedia dum fatin ko pausa baaye wanna nama dibu da baaye hojji ulfata da kamitti nakati tidemte dimu artiketi imuma afan keti imuma kitike sa jurusan lalteti harran wangamma saati bani beena kitenye kun jolle gu yarra sarata dorgumi du fangana tigamneti carra kan argachu dabena me nemonni sponsor ta o super button sponsor anu ta kota o mishafi tajajile kesen bexi fatan oromia. Yeah.